nuti shimallisiin asiin kan ga'e asiin kan dhaabe eenyu miti digirii isaa miti sartifikeetii isaa miti qabsoo Oromooti. Yoo har'a kana dagata ta'e gatiin qabu doofummaadha. Dooktar Abiyyiin lammaa barcuma kanarra kan kaa'e asiin kan ga'e qabsoo dhiiga lafee ilmaan Oromooti. Kana sa'aatii tokkoof miti daqiiqaa tokkoof miti sakandii tokkoof hin daganna yoo ta'an doofummaadha wallaalummaadha. Lubbuu keenyaa miti kan hojjennu jireenya miidhagaa jiraachuudhaan miti kan hojjennu saba kanaaf uummata kanaaf biyya kanaaf nagaan akka inni dhufu akka darbuu fi wanti gaarii akka inni dhufuuf. Akka mootummaatti dogoggora bakka nuti qabnutti nutti himamuun sirreeffachuun nurra jira. Nutti himamuu danda'us immoo qaba kun. Walitti mufannee gara jeequmsaatti wal gashine lubbuu wal balleessine yoo taane dhiiga wal irratti dhangalaasne yoo taane nutu wal dhaba nutu wal diiga. Diigamiinsa kalees diigamne bittinnoofne dhufne garuu xaarii meeqaan har'a walitti qabuu jalqabne kana of jalaa deebisne bittinneessuu ta'a. Of jalaa deebisnee diiguu ta'a. Gaafa diigamne gatiin qaba. Tokkummaa keenyaan alatti taakku tokko fuulduratti kan nu deemsisuu danda'u hin jiru. Taakku tokko fuulduratti kan nu oofuu danda'u hin jiru. Amantaan lubbuu fi amantaan nu qooda yoo ta'e, iddoon nu itti dhalannee qoodamna yoo taane, waan garaagaraatiin qoodamna yoo taane, hin bittinnoofne. Saaxilamna rakkanna rakkoo kanaa olitti of gashina wal gashina. Kun itti yaadamuu qaba. Uummanni keenya guutuun itti yaaduu danda'utu irra jira. Mariidhaan akkasitti waliin teenyee ituu kana hojjechuu qabdanii kanan hojjenne. Ituu kana hojjechuu maltanii kanan hojjenne jettanii nutti himuun qaama mootummaatti himuun sirreessuun barbaachisaadha. Iddoon inni sirreefnetti immoo waliin taanee tarkaanfii waliin fudhachaa deemuun nu fayyada. Yoo ilaame akkasii wal gorfachaa fi walitti himaa yoo deemne rakkoo keenya waan barbaadu waan nuyi biraan ga'iniif hin jiru. Garuu hokkora keessa rakkina keessa wal ajjeesuu fi wal miidhuu keessa rakkina malee bu'aan gaarii dhufuu hin danda'u waan ta'eef an dubbii kana dhaabbannee ilaaluun wal gargaarree ammas gadi teenyee marii kana duwwaan natti hin fakkaatu. Gadi teenyee qeerroo keenya waliin, qarree keenya waliin, beekaa keenya waliin, hayyoota waliin teenyee sirriitti mari'achuunii fi dubbii bu'uuraa lafa kaawwachuun nurra jiraata jedhee tayyaadha. Amanna nullee. Wal arrabsuurra waan dogoggorre yoo jiraate walitti haa dubbannu, walitti haa himnu, waliin haa sirreessinu. Kana duwwaatu nu baasa. Waan biraa ammaan booda nuti nu gidduutti dhiisaa warra mootummaa hoogganu qabsaa'ota Oromoodhaaf qabsaa'an gidduuttuu garaagarummaan kaleessaa har'aa fi boru dhalachuu qaba jennee nuti hin amannu. Yoo dandeenye halkanii guyyaa kan nuti hojjechuu qabnu mataa walitti hidhuudha, tokko godhuudha, walitti fiduudha, walitti araarsuudha. Uummanni keenya kan inni watwaatu, kan inni ganamaaf galgala eebotu, aru nuti adda baanee adda facaanee nu arguutu hin ta'in tokko taanee wal bira dhaabbannee humna walii taanee nu arguu barbaada. Nus hojjenne kana kan hojjechuu qaba. Hayyuun keenya beekaan keenya nu gargaare kanarratti kan nu gargaaruu qaba. Hojii nuti hojjennu irratti immoo iddoo humna dhabneef nu hanqate irratti nu gargaaree qaawwa keenya guutaa wal deeggarree hojjechaa deemuutu nurra jiraata. Kanaafuu an dubbii kana keessumaa waan nagaa Oromiyaa waan jeequmsa gidduu kanaa qofatu hin ta'in walii gala rakkoodhuma naannoo keenya keessa jiru akkamitti furanna akkamitti hiikkannaan dhaabbannee teenyee mari'annee hiikuutu nurra jiraata. Namni nuu hiikuu hin danda'u. Dubbii kana namni nuu fixuu danda'u hin jiru. Fixachuun nurra jiraata. Nuttaa mi'aawu haa hadhaa'u dubbii fixachuun barbaachisaadha. Waan ta'eef ani dhimmi tokkummaa keenya, dhimmi nageenyi Oromiyaa,
dhimmi wal hubannee wal gargaarree wal gorfachaa karaatti wal deebisaa wal gargaarree hojjechuu dhimma guddaa ta'ee ilaalamuu danda'utu irra jiraata. Ija kanaan hundi keenya yoo wal gorfannee wal gargaarree yoo hojjenne rakkoo kana keessaas rakkoon hin dabarre miti. Nuti biyya kanaaf ilaala. Waan nu hojjennu kanatti hundi hin gammadu. Hundi yoo dallanuu baatellee kan bisheessuu barbaadu, kan summiitti naqu baay'ee. Waan tokko dagachuun nurra jiraate dhayyaa. An dhuunfaa kootii waan baay'ee dogoggoruu nan danda'a. Dooktar Abiy dhuunfaa isaatii waan baay'ee dogoggoruu hin danda'a ilma namaati. Shimallis ilma namaati waan baay'ee dogoggoruu hin danda'a. Dogoggorallee immoo qabna hin qabnu hin jedhu. Garuu gaafa lammaan naafatu gaafa Dooktar Abiy naafatu Dooktar Abiy yookiin Shimallis qofa miti kan naafatu. Isa duuba namoonni as jirru kun dhuunfaa keenyaan hin dhufne qabsoo keessantu asiin nu ga'e as nu kaa'e asitti nu fide qabsoo keessantu naafata. Qabsoo saba keenyaa uummata keenyaatu naafata. Nama dhuunfaa miti. Walittaa dubbannu walittaa mufan garuu waan saba keenya deebisee hin qaanessine rakkinatti hin finne dhaabbannee yaaduun lama dhaabbannee yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Nageenya naannoo keenya qofaaf itoo hin ta'in waan dhimma keenya walii galaa irrattu teenyee waliin mari'achuudhaaf nuti qophaa'aadha. Walittaa dubbannu garuu immoo wal gargaarree wal deeggarree waan kaleessa arganne kana harka keenya keessaa akka hin baane goonee eeggachuun dirqama hunda keenyaati waan ta'eef